Haati manaatis taakka amma isheen dubbatee kana taanaan. Yaa maashaallah. Bulteen akkam taate? Yaa maashaallah. Nuurun alaa nuur. Nuun aanoonii Hin gaafatin. Wanni irraa hir'ate duniyuma ta'uu hir'ate. Akkas. Isiin duniyaa gaa'ii gammachuu. Duniyaa ta'uu hir'ate malee Sirri. Haati manaa qaceellaan Jannatuma abbaan hoo? Manaa qaceellaan jannanni khayru mataa'i duniyaa jedhu Sah. Irra caalaa meeshaa duniyaa Akkas jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Almar'atu saalihaa jedhe. Ee khayru mataa'i duniyaa irra caalaa meeshaa Namni tokko hoggaa fuudhuudhaa deemu intala akkam fuudhuu qaba. Intalti hoo gurbaa akkamitti heerumuu qabdi? Akkamitti intala fuudhuudhaa deema firraa laalan? Isiinoo akkami firraa laaluu dandeessi waan jedhu inshaallah gaafiilee haganarra naannoitu yoo rabbi jee gaa kaasnee sheekaaf dhiheessina yoo rabbi jee barnoota guddaas keessa argattan jennee yaanna. Amma ka jaartittiin seena. Eewwa. Bifti jaartii gaariidhaa maal? Ta amrii rabbii geessitu dura. Ta salaata eeggattu. Bu'uura salaata. Ulaagaa salaata. Dirqama salaata. Ta eeggattu. San. San bira dabartee waan salaata tuqaatis. Waan salaata balleessaatis. Ka eeggattu. Xaaharaa siidhaatis ta eeggattu. San tahuudhaa jedhan. Ammas nama diin siidhaa eeggatu. Nama aqlii qabaatu tahuudha jaartiin isin gowwaa miti. Alaamaa intala gaariiti. Intala gaarii jechuudha. Ogummaa laallatanuu takkasiin laallatu. Warra laallatu. Haadha laallatu. Haadha laali intala fuudhii ija ormi keenya. Akkas. Dhugaadha dubbiin sun. Mukni firii fi daraja. Ee saniidha. Maaliif gaa? Jaartiin gaariin ta diin keessatti gaariidha. Ta aqliin siidhaa gaarii irra caalaa meeshaa duniyaatii jedhan. Sa. Maal sirrii iccitii isaa tiksiti. Horii isaa tiksiti. Akkana. Ammaa soo ilmaan isaa tiksiti. Lubbuu siidhaa tiksiti. Isallee ni tiksiti. San jechuudha. Yoo ta aqlii taate qabatu taate hoo taligaa manaattis ni dhaabbatti. Jaarsi gaa guyyaa cufa isii biran oolu agartee waan mana keessaatti isii taliga. Talideet akkasitti dhaabbatti. Tanaafuu isiinis tana ta'uudha jedhan. Jaartiin gaariin ta akkam yoo hoggaa ta isii hoggaa laale jaarsi irraa gammadu. Akka yoo jaarsi biyyaa deemes ta mallee isa tiisitu. Ta isa tiisitu naamusa isaanii. Yoo waan takka itti agarteetti kenni waan tana akkana godhi akkana godhi jee waan san hin dhaabbatu. Sanii. Haafizaatu lilghaybi rabbiin jee. Kaan haafizaatu lilghaybi jechuudha. Sanii jechuudha. Jaarsa hin gantu. Ollaa wajji haasofitee jaarsa kiyyaanoo akkana hin gantu jaarsa. Ta amaanaa akkasii qabdu san jechuudha. Ammallee sadeessaa nama akkam. Ta diin qabdu. Ta naamusa qabdu. Reefullee dubbanni irruma deebine ammallee. Eewwa. Lubbuu sidhaa ta'eetu, horii jaarsaa ta'eetu, ilmaan ka'eetu, ka isa gargaartu waan diin keessatti, waan duniyaa keessatti jechuudha. Eewwa. Ta obsa qabdu, duniyaan akka tokkotti hin deemtu. Sa. Egaa obsa qabaatu qabdi. Akkana. Jaarsi xiqqishoon aaraa hoggaa san obsa qabaatu qabdi. Obsa isaa sanii ba'attee wajji deemu qabdi. Yeroo takka takka ifiifis gartee ijoollee tanarraa isni aarti. Obsa qabaattee ijoollee siitii fi jaarsiidhaatiin akka gaariitti wajji deemu. Duniyaan akka namni fedhu hin taatu jechuudha. Walii obsoo jechuudha. Tana Hir'ina taati. Walii walii guutuu. Ammallee jaartii hoggaa dhufe jaarsi hafuura baafatu san ta'u qabdi. Nama hoggaa dhufe alaan armaan jaarsa ati maal naa goote gaafa akkana akkana gaafa akkana akkana jettee lakkooytuu miti. Ka inni ala dadhabu. Inni waan hoggaa manatti dhufe hafuura warra baafatu. Daarsaan ati bar warri abaluu waan akkanaa qaba ati waan akkanaa qaba eegoo adii dhufne maal naa goote hin ji'ini. Ta jaarsi hafuura bira baafatu san ta'uudha qabdii jedha. Jaartiin san ta'uudha qabdii jedha. Maashaallah. Jaartii hoggaa jaarsi dalagaa jirullee yoomiin bira dhaqa jee alaa gaaba. Jaarsi hoggaa dhufe alaa akkamittiin gala jee jaartii fi yaadu. Ta dhiiroo mana keessatti akkamittiin gala jaartiin tiyyattuun akkana naan jetti akkana naan jetti akkamiin taa je'ee ka yaadun tahin. Jaartii gammachuudhaaniin itti gala jee jaarsi akkasitti Akka inni sodaatee alatti hafu godhuu qabdu alatti jechuudha. hafuun gooniin yoo jaartii beera lama qabaate takka gartee jibbansa waan yaada siidhaatiif ka isii bira dhaquun feene manuma taanitti ol deemu. Eewwa. Taraallee kasilaa oofan ka shari'allee warra dogoggorsuuf jira jaarsallee. An akkana jechuun amma bayra lama fuudhan hin jenne beekan. Dhalaan ni aartu akkana jechuun. Fuudhan hin jenne ammoo shari'aan hin dhorgine. Shari'aan hin dhorgine. Haatee egaa takka takka beerri wal dhabu. Takka jaarsa kana ni maxxanfatti akka gaariitti. Wanni itti maxxanfattu kaasanii sintu beekallee dhalaan ni beekti. Jaarsa hoggaa rakkoo inni qabu mee abbaa keessan deema yaamaa jetteeti ifii gabbaatee aanan faa fiddee fi waan garra goddaama qabdaati jaarsa keessummaa si hojii jira jettee kophaa kennitii waan takka takka. Jaarsa maxxanfatte immoo maxxanfatte. Gowwittiin oduu kam taati? Akkasuma dhiifti. Tuunni maxxanfatte. Akka inni daranaa aaruu gooti. Aaruu gooti jaartii jaarsitti irraa gammadu ta'uudha qabdi jedha. Jaartiin jaarsiin irraa gammadu ta'u. Kana jechuun isiin ammas nama hoggaa gabbaatus huccuu hoggaa bitattu kabajaadhaan hoggaa jedhanis haadha abaluuti jaartii abaluuti obboleettii abaluuti intala abaluuti taa jedhan ta'uu qabdi. Nama huccuu hafiifa uffattee axira dibattee if gagarsiiftu tokko hin tahin. Nama kabajaadhaan hoggaa gabbaatullee magaalaa hoggaa dhayxellee satrii uffattee waan irraa barbaadamu. Kabajaan isiidhaa intala abaluuti jaartii abaluuti obboleettii abaluuti taa ja'an san tahuu qabdi. Kabajaa jaarsa goote hoggaa jaartiin qaceelloo taate kabaja jaarsa goote jechuudha. Warra isaanii gootee bakkayyuu goote jechuudha. Akkasii gaa. Kanaafuu gaa kana fakkaattii hadiisa keessatti dhalaa wanni barbaadamtuuf waa afurii. Hadiisa keessatti. San ta'uu qabdu jechuudha takkoo sanirra. Maal jee limaali haa diinagdee qabdii fi diinagdee siidhaaf sanii fuudhanii je. Taan bareedumina qabdii bareedumina siidhaatii fuudhanii je. Taan ammoo maal qabdi? Limaalihaa walijamaalihaa walihasabihaa intala warra abaluutii jedhan. Warra abaluutii jedhan. Saniif jecha fuudhamti heerumti. Taan ammoo diiniif. Ta diin qabdu ta'uudha. Ta diin qabdu farbi zaati diin qabdu filadhaa jaa. San filadhaa aboo harree sin dabriin tarbiят yadaa ka harki kee biyyee haa qabattu jechuun akkuma goggogi maali ati moo jechuuti malee abaarsaa miti. Isii barbaaduu keessatti harki ta'e biyyee haa qabattu jechuun abaarsaa miti. Jechuun tokko aboo harree sin dabriin mee haasii dabartu tun akka jechuuti jedhan. Kana fakkaatti gaa irra guddaan eenyudha? Waan isitti rarra'u. Haala intala rarra'u. Waan jaarsa rarra'us haa dubbanne. Walumaa galattuu naamusa jarri lachuu. Maashaallah. Maashaallah. Abbaan manaatis gaa akka amma isheen dubbate kana taanaan haati manaatis taa akka amma isheen dubbate kana taanaan. Maashaallah. Bulteen akkam taate? Yaa maashaallah. Nuuruun alaa nuur. Nuun aanoonii. Hin gaafatin. Wanni irraa hir'ate duniyuma ta'uu hir'ate. Akkas. Isiin duniyaa gaa'ii gammachuu. Duniyaa ta'uu hir'ate malee. Sirri. Haati manaa qaceellaan abbaan manaa qaceellaan jannanni khayru mataa'i duniyaa jedhame. Irra caalaa meeshaa duniyaa. Akkas Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Almar'atu saalihaa jedhe. Khayru mataa'i duniyaa. Irra caalaa meeshaa. Gurbaan fuudhaaf deemu tokko intala akkam fuudhuutu gaariidha mee akka shari'a islaamaatti. Bifti jaarsarraa barbaadamti. Irra jabaan wanni jaarsarraa eegamu maal? An yakuuna saadiqan nama dhugaa dubbatu ta'uudha. Ma'a zawjatii jaartii isaatii wajjin. Walaa akhda'uhaa isiin ganu nama dhugaa dubbatu ta'u. Dhugaa akkana jenne immoo hoggaa jaarsaa jaartii isaatii wajji haasa'u takka takka gartee kijiba odoo fokkataan ta'in wanta antanan sii godha gaa jedhee antanan sii godha jedhee sossobuun ni jira. Isiisan kijiban jedhamtu sun. Haaluma jireenyaati. Arra siraa horiin akkanaa qabaadhe kanan sii godha jedhee. Ganaa gaa akka warra abaluu taanaa kan hundaa waan itti taajamtu siifin godha jedhee kun humaan qabuu jedhan akkana jechuun kijiban jedhamu kun. Kuni dhugaa dubbatu jaartii wajjin nama dhugaa dubbatu ta'u intala namaa fuudhe nama isii ganu hin tahin ammallee lammeessaan nama amantii qabu jechuudha. Maal keessatti waan isii wajji haasawan hin facaasu jechuudha. Iccitii nama qabatu ta'u. Jaarsaa jaartii wajji haasawan kophaa namni sadee namni bira hin jiru wajjumaan haasawan waan takka takka. Waan haasawan san gara jaartiin tiyya nama akkanaan akkanaa jee gara alan baasin. Nama iccitii jaartii isaan baafne. Nama iccitii jaartii isaan baafne ta'uudha. Isinilleen akkasuma beekadha. Jaarsaa jaartiin hafanaa jedhu waliif. Quraanni dubbatetti kafanaa jedha. Waliif kafana jedhamti. Hunna libaasun lakum Hunna libaasun lakum antum libaasun lahunna jedha. Kafana jechuun waa hedduu keessa jira. Sirri. Sadeessaan an yakuuna hariisan alaa hubbiyaa. Nama bolola qabu isii jaalatuu keessatti. Sun waan hiriiroo jaarsaa jaartii jabeessaatii jedhamaa jechuudha. Afreessaan murtii takka hoggaa muru isii alatti dhiisee murin haa waliin muraatani waliin mari'atee waan akkanaati jee kophaan murini murtii takka wajjin mari'ateeni haa geggeessu malee kophaa marii takka murtii takka hin godhin waan takka hoggaa murate isii duuba murteessin. Isii tana nama waan godhin nama gartee akka namummarraa hin baasin kabajaa isii godhu qaba. Yoggaa ka'ee isii achitti alatti waan takka mureetuma kana geggeessi. Kun isii tana ala dhiisa jedhama. Isii wahii itti dhaga'ama. Kanaafuu idii isii ifitti ida'u qabaa jedhan. Waan dabare keessatti ati bara gaafa akkana akkana goote waan akkana akkana goote jee ta dabarte lakkaa'utti. Sun dhiisni dhiisan ta dabarte ni dhiisan. Namni waan takka waan xixiqqoo wala lakkaa'u hin barbaadamu. Kitaaba jaan jaartiin ati gaafa akkana bara akkana goote gaafa akkana akkana goote waan dhume irra hin deebi'an. San ta'uudha jaarsi. Ammas hoo jeesaan jaa nafaqaa jaartiidhaaf waan silaa barbaadamu ilmaa fi ilmaanii fi jaartiidhaaf baasu odoo ittiin qorqonnetti yoggaa baasu jenna wasanaasiis hin baasin amma itti hin rakkisin jidduma galeessa jechuudha san ta'uudha jedha. Ammaas hoggaa wajji haasa'u jecha laafaa bareedaa jaalala fidu sanii wajji haasa'uudha. Yeroo hundaa maali ati hin jedhiniin jaartii hin xixin hin xixin jiruma jechuma bareedaa tokko waan jaalala fida jechi gaariin waa jaalala fidaa jedha. Waan isiin jettus dhaggeeffatu. Isiin jettus dhaggeeffatu. Anaa murtii qaban jiini. Ammas yeroollee qoodu hoggaa mana gale hirriibaan fiigini haqa qabdi ijoolleen haqa qabdi. Isiifis yeroo kennee ilmaaniifis yeroo kennee hanga tokko akkasitti haasaa wal warra wal dabarfatu ta'u nama akkasii ta'uudha jedha. Ammaas isii tanattis hin dhiisin waan takka ijoollee hoggaa isiin tarbiyaa gootee gurguddiftu inninis itti ida'amee haati teessan akkana isin jettu waan isin isin jettu dhagayaa je'ee isiidhaaf gargaaruu qabaa jedha. Hangana kun amma. Maashaallah. Sifaa eenyuti? Maashaallah. Ha jaarsaati. Jaarsaati. Guutummaatti wanni barbaadamu jaarsaa jaartiirraa bifti guddoon barbaadamu. Diinii fi khuluqa. Diin qabaatu jaarsi diin qabaatu. Jaartiin diin qabaatu jaarsi naamusa qabaatu. Jaartiin naamusa qabaatu. Isa kana keessa hedduun ulaagaa wanni hedduun jirti. Waliigalatti maal jechuun nama amantii diin leellisu ta'u amantii diin ka qabaatu ta'u gurbaan intalittinis san ta'u. Akkasumatti immas inninis nama naamusa qabu ta'u intalittinis naamusa qabdu taatu. Jarri lamaan kun hoggaa argame walitti waa hedduudha wanni kana calaqqisaati. Nagaan wajji jiraatanii ilmaan wajji horanii ollaa wajjin firaa wajjin fira gamaa gamanaa jaarsaa jaartii fira jaarsaa fira jaartii akkasitti wajji jiraatuu danda'an yeroo dheertu. Jiruu isaanii haaraa akkas ijaaruu danda'an akkana jechuudha. Irra caalaan keessan nama beera isaati irra caalu jedhe. Ani irra caalaa keessa ani irra caalaa keessa ni jedhe. Akkasumatti warra kiyyaafis irra caalaa. Mee sheekha inni rasuulli alayhi salaatu wasalaam nuti gaa namni itti hidhannu qutbaan keenya isaa mee rabbiilleen isatti hidhachuun nu ajajeemi haala kamii warra isaatii wajji jiraachuu ture. Haala bareedaa obsa qaba. Salawaatu rabbi. Salawaatu taraa deema. Ni obsaaf. Ni obsaaf. Hatta waan biraa dhiisi. Taraa asriidhaa irra deemee beera kan hunda to'ata. Ganda hunda jechuudha. Ganda hunda beera sagal qabaa saylan san hunda ni to'ata. Osoo manatti hin galle. Otoo manatti hin galle. Kanuma rabbiin ammoo qooda ati humaa ati abbaa feete wajji jiraatu qabdaa abbaa feete ofirraa dhiiftuu qabdaa jedhe. Mirgallee kanneef rabbi. Kanuma mirga rasuul rabbiin kenneef san. Mirga sanitti hin dalaganne rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhe malee maal jedhe tanas bira dhaqa tanas bira dhaqa tanas bira dhaqa tanas bira dhaqa akkasitti. Beera Cufaa'u gammachiisa. Walqixatti jechuun. Walqixatti taraa deema. Hoggaa deemullee maal jaa rabbi gaa. Ani itti walqixxeesse. Tuni ammoo waan agartee waan hin danda'u keessatti walqixxeesse. Waan hin dandeenye jira san keessa nan zigaarinii jaalalte qalbiidha. Qalbiin ammoo gaafa beera qalbiidha wal yaalchisuun wal caalchisuun ni jira. Qalbiidhaan hin baane. Ammoo walqixxeessuun bultii fi kana keessatti nafaqaa keessatti waan baasan keessatti Waajiba kun. Taan irra caalchisuun hin jiru shadhaa islaamaa keessatti. Qalbiidhaan ammoo karaa takkaa dabuu nama jira. Qalbiidhaan isiinis ni hawatti. Waan isiin gartee haala isiidhaa laalee. Isiitu ammaas akka ati jaalattu si godha. Akka isiin isa jaalattu. Qalbiin isaa akka itti buutu godha. Akka goote san isiin dalaga. Sanii jecha gaa nanzi gaarii waan ati qabdu tan hin dandeenye si danda'a je rasuuli kan. Tanaafuu nuti dhugaan wajji jiraatu beera keenya dhugaa wajji jiraatu dhugaatti himu jaalala wajji jiraatu aaraa fi hoggaa aaranis rasuuli akkasumatti bira dabraaf ga. Sallallahu alaihi wasallam. Ta guyyaa tokko takka gaa dabarte sun guyyaa biraati isin hima. Guyyaa tokko gaa xiqqasho baatii takka xiqqoo ni oodeeni. Inni oodeeni. Sani gaa shari'uma islaamaa keessa namoota karaa godhuudhaaf beera hunda ofirraa wanni godhee oodeeni. Ooda gaa akkasumatti cufaa urrattee deeffatee jechuudha rasuulli. Inshallah obboleen keenya gaa sagantaan teenya ta hanga ammaa daawwachuu jirtan tana fakkaatti. Sagantaa tanatti akka hedduu gammaddan akka bu'aallee irraa buufattan gaa abdii isinirraa qabna. Yoo rabbi jee inshallah torbaan dhufuus itti deebinee bakkuma amma itti dhaabne kanarraa waan silaa nu fayyadu waan hawaasa keenya kana fayyadu yoo rabbi jee inshallah nasihaas sheekarraa fudhachaa du'aayii sheekarraa fudhachaa inshallah torbaan dhufuus itti deebinee kan goolabnu taha. Yoo rabbi fedhe gaa inshallah torbaan dhufuu walitti dachaana akkasii sheeni sagantaa teenya du'aayiidhaan nu haa goolabu. Bismillahirrahmanirrahim. Waan egaa na dhaggeeffatanii jechuudha. Egaa warri waan hordoftan galatooman isin ja'a. Warra haqa dhagee jala deemu rabbi nu haa godhu. Warra gartee haqa jaarsaa eeggatus rabbi dhalaa san nu haa godhu. Jaarsaas ammas akkasumatti haqa isarra jiru gartee jaarsaa jaartii ijoollee ollaa kana eeggatee haqa rabbi haqa dhaabbaa gama lamaaniitiis dhaabbatee warra jiraatus rabbi isin haa godhu. Akkasumatti egaa warra walumaa galattuu waan diiniin dhaabbatu amantii islaamaa geggeessu. San rabbi isin haa godhu. Walumaanuu nu haa godhu. Warra haqa hoggaa dhagee haqaan wajji deemu rabbi nu haa godhu. Isin lachuu jaarsaa jaartiis fakkii warra gartee fakkii namni irra laallatu haa godhu jaarsaas. Intalas ammaas gaa warra namni irra laallatu rabbi nu haa godhu. Tanaaf jecha gaa waan na dhaggeeffatin jecha galatooman isinin ja'a. Ammaas wanni isinirraa barbaadu waan kana gartee jabduudha hordofaan isinin ja'a. Waa gartee jiruu teessan keessatti gaa rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Warra haqa dhagee jala deemu rabbi isin haa godhu. Milkiin duniyaa akhiraa rabbi isiniif haa taatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh.